الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaaf ummata Islaam, Rabbiin eega tawxiidaati wanti guddaan Rabbi nurraa barbaadu huquuqa haadha abbaatti aansee tokkummaadha. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا جارب. كلمات توحيد الرّ والقبضة إسلام مرت والقبضة ولا تفرقوا الدم فجعينا جل الدم ببهنا جل. واذكروا نعمة الله عليكم يا دقا طول ربي سنرت أول إسلام ما سني كني توحيد سني كني فألف بين قلوبكم walitti isin qabee qalbii teessan taqara gara gara jirtu tokko isin godhe فأصبحتم بنعمته إخوانا tola islaamummaatiin ergama Nabi Muhammadiin bu'iinsa Qur'aanaatiin kanarra tokko taatan. وكنتم على شفا حفرة من النار achi dura afaan boollaa turtan wayta kufrii keessa jirtan san wayta shirkii keessa jirtan san wayta jidduu keessan lolli gosoomaa lolli naannoo jiru san naannoo wal qooddanii gosa wal footanii islaamummaa dura haala jaahiliyyaatiin wayta wal jibbita wal fixxan san osoo haala sanit duutanii وكنتم على شفا حفرة من النار afaan boollaa turtanii sila akkasit duutanii si warri bittaati jedha. فأنقذكم منها Rabbiin islaamummaa isinii kenne kalimaa tawhiidaatiin achirraa isin dammaqsinu jira isin bitti biddiraan jira. Ammas obboleeyyan kiyya, tokkummaan keenya kitaaba Rabbii irratti, tokkummaan keenya haqa irratti, tokkummaan keenya tawhiida irratti. Yoomiyyuu wanni jennuu fi wanni nu bira jiru tokko ta'uu qaba. Wanni namaa dabarsinuu fi wanni nu gochaan mul'ifnu tokko ta'uu qaba uummata keenya. Kanarratti Rabbi isin nu gahe kana haa faarfannu, haa galateeffannu. Islaamummaa kanaan haa dhaabannu, diinii kana haa kaddamnu akkuma duritti. Diiniin ka warra ulamaa qofaa miti. Ka imaammanii qofaa miti. Ka warra du'aataa qofaa miti. Ka xaaliba ilmii qofaa miti. Diiniin ka maraati. Martinuu bakka jiruun diinii kaddamuu qabu. Akkuma amma itti jirru kanatti. Uummanni magaalaa keenyaa waan isin galateeffannu malee nu bira hin dabrine gaafa sheekonni shabiin magaalaa kanatti galan. Magaalaa kana keessatti nafaqaa fuudhuun waan hin beekamneef achi dura ulamaani halqaa sadarkaa kanaan taa'ee magaalaa keessatti nafaqaa jama'aa fuudhuun waan hin beekamneef qalbiin teenya baay'ee shukulti. Walaakin mana maratti namni marti balbala ofii jalaa banee ka anjaa qabullee kan qabnellee ka bal'oo qabullee ka dhiphinnaallee jamaa isin agartan kana ofitti qabee waan ofii nyaatu waliin nyaate waan ofii tahu tahee fi jamaa kan akkatti isin qubsiifnaan ilmiintu magaalaa kana keessa akkana fakkaate isheen illee sadarkaa kana gahan. Isheenii magaalaa kana bira dabranii naannoo biraatitti akka guutuu biyyaatitti ummata sabaaf sablammii biyyattii kana keessa jiru hundaa diinii geessuuf da'awaa bakka hin gahin hin geessuuf halkanii guyyaa fiigaa jiran akka reetan kana. Tun isaanii gadhaabannaan, tun isaanii qubannaan, kun eenyuun ta'ee qabsoo ummanni muslimaa magaalaa keenyaa godheen ta'e. Rabbi illee isin haa galateeffatu, nullee du'aa isinii goona jazaakumullahu khayran. Akkuma duritti jam'aa horadha, akkuma duritti xullaaba ofitti qaba. Asumaan xullaaba ilmiitiif ergaan dabarsuu barbaadu jira. أيها الطلاب yaa warra ilmi barataa jirtan, yaa warra hanqaa ishee kennaa jirtan, wanni nu isinit dhaamnu ummata ofitti isin qabne, ummata waan ofii nyaatu irraa isin nyaachise, ummata waan ofii dhugu irraa isin obaasee diin irratti gargaarsa isinii ta'e kana isinillee mana galtanii diinii dabarsa. Waan beeytan namatti hima, waan beeytan nama barsiisa, ijoollee isaanii qaraasisa, ilmaan isaanii waa barsiisa. Haadha abbaayyuu waa maatii waan diinii itti himaa warra diinii qara'ee hin beekne warra bira galtan kan. Isaan tola isinii oolanii, isin nyaachisanii, itti hirkattanii isin immoo waan Rabbi isin barsiise yoo itti hin oomtan walitti hin galtu dubbiin. Waan Rabbi isin barsiise irraa isinillee barsiisa, ijoollee qaraasisa, hin ceem'ina, teessan callaan laanina. Dhugaa isin ilmiif futunuun, isin barumsaa futuun akkuma jiru ta'ee walaakin ilmaan warra isinillee diinii haa baratanii waan kanarratti hawaasa gargaara. Waan kanarratti hawaasa gargaara. Kanaaf uummata keenya diiniin tumsaan bakka gaha, wal gargaaruudhaan bakka gaha. Abbaan qabeenyaa qabeenyaan hirmaate, abbaan aangoo aangoo isaatiin diinii kaddamee akka margaa jirru kanatti aalimni waan beeku barsiise, imaamman gargaarsa godhanii, du'aatti gargaarsa godhanii, shabaabni dhaabatee, dubartiin Shaashamannee akkama dhaabattee fakkeenyi taate kanatti diinii moggaa dhaabatanii akkanaan ijaarama. Magaalaan teenya magaalaan Shaashamannee naannoo biraatiif fakkeenya. Ni'imaa kana Rabbi nurra haa tursiisu. Warra ni'imaaf Rabbi itti hojjetee shakkaratee galateeffatee ka biraa dabalatu Rabbi nu haa taasisu. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله وبركاته.